Maaliif araarri keenya kun araara akka ganaa deebinee waliin galles waan wal hakachiifne jecha. Kanarratti yeroo nuti araarsinu waraabessi guyyaadhaa hattuun gartanii sokkaraa damaala malee illegal kan ta'an daldaltoonni gartanii kontirbaandistoota kan jedhamu jechuudha. Maal godhan? Nuufi Affaar walitti araaramuun kun mataa isaa dhukkubseet Finfinneetti nafni warri aangoo qabu Affaar keessa gad bu'ee Affarii fi Oromoo ammas deebisanii wal lolchiisuudhaaf maallaqni isaan Affaar keessatti gadi naqin hin jiru. Achirraa uummanni Affaar nu dawwalaa jira. Waan isaan teessaniif waan isaan gartanii itti godhan jechuudha. Akkaataa uummata Oromootiif Affaar wal lolchiisuudhaaf yaalii isaan godhan maallaqni isaan aangawaa Affaar keessa gadi naqin hin jiru jechuudha. Akkasuma wajji Affaar maallaqa sana osoo hin laalin nuufi Oromoo kan walitti araarse Rabbiidha. Haga ilaa yawmal qiyaamatti namni addaan nu baasu hin jiru, namni wal lolchiisu hin jiru jechuudhaan kutannoodhaan ejjennoodhaan uummata gartanii achirraa ergame waraabessa guyyaadhaa jechuudha. If keessaa haga ji'a 2 moo ji'a 4 torba akka turan nan beeka jechuudha illee. Yeroo Affarii fi uummanni Oromoodhaa walitti araarame jechuudha. Wanni ammallee ummata Affaar ammas galatoonfachuu barbaadu irra deddeebi'ee jechuudha. Ani gaafa bara 79 fi haga bara 81 Jabuuti ture. Gaafa gartanii uummata isa wajjin wal lolle nuti karaan nuti oolinu karaa Ahibaa Affar keessa jechuudha. Yeroo nuti achi deemnee lolli qabbanaawee biti tasgabbootutti mana isaanii teenyaa isaantu nu nyaachisaa isaantu robaasaa afaan waliin beeyna jechuudha Affar. Garuu an Affar maaliif jeetin taa'ee Oromoon haga ilaa Jabuutitti Affar ammoo haga ilaa Wallaggaa fi Jimmatti bikka isaaniiti jeetin taa'e. Maaliifii nuti tokko qaama tokko ammas ilmaan Kuush akkuma reefu kaayanitti tokko addaan nu baasus hin danda'u. Affar ummata kabajaa qabu, ummata adii namatti hin diine, ummata baallama hin diine, ummata nama jaalatu, ummata keessummaa keessummeessu. Akkasumatti wazaalika Oromolleen akkas. Isaan ilmaan Kuush ta'uun isaanii walirraa fuudhaniit walirraa horan amata dhibbaa ol ummata Affarii wajjin jiraanne jechuudha. Tarumaafuu wanni ammallee waraabessi guyyaadhaa halkanii guyyaa deemaa jiruuf jidduu seenaa jiruuf yeroo hamtuu achitti gartanii wayyaa maali waraabessi guyyaadhaa jechuun daldaltoonni gartanii kontorbaandistoonni illee wal lolchiisuun dadhabe ammallee ori'aa jiran. Gaafa gartanii ጠቅላይ ministeera turan gaafa aangoo qaban sanuu wal lolchiisuu hin dandeenye amma nuufi Affaar wal lolchiisan jeetillee.